Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video rakesitimo akatachuda ichitiwan kanina ka password Gmail timbananne fi website garagara timbananne kana males sagale chuda garagara fi video photo garagara kan namni nuuf argu hin barbaanne chuda kan nuti ichitiidhaan lafa kaachuudha barbaannu bakka chudaga an itti fayyadamaa jiru bakka chudaga kaawwadhee itti fayyadamaa jiru tokkoon isinii qooduudha barbaade chuda namoonni immoo chudaga channel kanaaf haaroo taatan mallattoon chudaga subscribe jettu kun haala kanaatiin gurraachamtee jirti taanaan subscribe gochuudhaan mallattoo chudaga notification isinii dhuftu kana all kan jettu irra kaawwachuudhaan channel kana chudaga wanta irratti gadhiifamu dursee chudaga nama hunda dursee akkan isin qaqqabuudhaaf all godhadhaan isiniin jedha. Kana males video kana immoo like gochuudhaan eegala like gochuun keessan immoo channel kun akka inni active ta'u jechuudha. Dhaabni gargaaru waan ta'eedhaaf amma chudaga osoo yeroo hin gubne gara videotti dabarfanna. Kanaafis immoo kan nu gargaaru Telegram chudaga channel mataa kan keenya jechuudha privacy ta'e uummachuudha qabna jechuudha. Dhuunfaa kan keenyatti kan namni tokko illee seenuu hin dandeenye qabaachuudha qabna jechuudha. Kanaafis immoo chudaga Telegramii namoonni banatanii hin jiraanne Telegram ad account karaa salphaa ta'een banachuudhaaf kan jiru channel keenya irratti waraabame waan jiruudhaaf achirraa galtanii daawwachuudhaan gara step kanatti darbuu hin dagatinaa isiniin jedha. Kanaafis immoo chudaga channel privacy ta'e tokko uummachuudhaafis mallattoo chudaga qalamaa asitti argitan kana yeroo tokkoof ni tuqnaa jechuudha. Sana booda new channel kan jedhu kana filannaa jechuudha. Kunoo waa sadii nuuf fida waan ta'eedhaaf new contact fi akkasumallee chudaga new group new channel kan jedhu nuuf fida nuti kan nu barbaannu new channel kan jedhu kan chudaga yeroo tokkoof click ni goonaa jechuudha. Nu haala kanaatiin irra ni seenna. Sana booda chudaga jalqaba irratti channel name nuun jedhaati kan inni jiru maqaa chudaga channel jechuudha ofii kan keenya irratti uummannu fakkeenyaaf anamma yaaliidhaaf jedheetuman isin agarsiisa. Yaaliidhaaf haala kanaatiin an barreeffadhaan description kana immoo yoo barbaadan ni barreeffattu. Lamoonni yaaliidhaaf jedheetuman barreessaa jechuudha. Kun haala kanaatiin an barreessaa. Sana booda yoo barbaadan profaayilii irra godhachuudha dandeessu. Anamma yaaliidhaaf waan ta'eedhaaf gara kanaatti darbaa jechuudha. Sana booda mallattoo chudaga xiyyaa raayitii asitti argamtu kan deefama mallattoo raayitii kana yeroo tokkoof click ni goonaa jechuudha. Sana booda gara step kanaatti nu dabarsa asirratti chudaga kan nuti dogongoruu hin qabne inni guddaan jechuudha. Haala argaa jirtan kanaan banachuudhaaf gara kanaatti waan nu dabarsee jiraaf nuti kan nuti barbaannu private channel kan jedhu kana kan lammaffaa irratti argamu kana jechuudha. Public channel kan jedhu kana irratti yoo bananne kan tokkoffaa irratti argamu kana namni hundiyyuu arguudha danda'a namni hundiyyuu seenuudha danda'a jechuudha. Kan lammaffaa irratti argamu kana immoo chudaga kanarra yoo private channel kan jedhu kanarra yoo kaanne immoo namni tokkollee heeyyama keenyaatiin ala irra seenuu hin danda'u jechuudha. Kan nuti barbaannu kana jechuudha. Gara kanaatti erga seenneti kan lammaffaa irra jiru kanarra yeroo tokkoof ni kaanna. Sana booda wanti nurraa eegamu tokkollee hin jiru jechuudha. Mallattoo chudaga gubbaa kanarratti mallattoo raayitii argamtu kana yeroo tokkoof click ni goona. Erga haala kanaatiin irra seenne chudaga kan nurraatti eegamu mallattoo xiyyaa gadi kanarratti argamtu qofa yeroo tokkoof click ni goona jechuudha. Sana booda kun akkuma argitanu create channel nu jedheeti kan jiru channelni kun uumamee banameeti kan inni jiru jechuudha. Kan nurraatti eegamu wantoota chudaga asirratti save godhachuudha barbaanne asirratti ni barreessinaa. Nama fakkeenyaaf password jedheetuman passwordin kun kan Telegramii kooti jedheen fakkeenyaaf haala kanaatiin ni barreeffama akka hin daganneedhaaf jechuudha. Kan Telegramii kooti jedheetuman barreessa jechuudha. Kan Telegramii haala kanaatiin ni barreeffatu. Sana booda kan Telegramii kiyyaati jedheetan barreessaa passwordii sana immoo kun haala kanaatiin ni barreeffatu jechuudha. Passwordii kan keessan isintu beeka waan ta'eedhaaf anuma isin agarsiisuudhaaf haala kanaatiin callifteetuman barreessaa jira. Haala kanaatiin save ni godhatu. Sana booda chudaga footoolee chudaga yookaan viidiyoo garaagaraa yoo barbaadan immoo mallattoo chudaga jaalee kana irratti argamtu kana yeroo tokko kilik gochuudhaan sana booda chudaga wantoota barbaadan hunda yoo chudaga asirratti save gochuu dandeenya. Amma fakkeenyaaf koodiiwwan hunda yoo chudaga footoowwan kana fakkeenyaaf amma asirratti save nan godha. Haala kanaatiin save nan godha. Kun akkuma argitan footoolee chudaga kana kan asirra kaa'e kana namni tokko arguu hin danda'u chudaga hiyyama kootiin ala jechuudha. Haala kanaatiin fayyadamuu dandeessu jechuudha. Viidiyoo kanatti immoo akka gammaddan abdii guddaan qaba. Viidiyoo kana immoo like gochuudhaan share illee itti dabalaan isiniin jedha.